Ana amantoon ayyoon bades wanti kun dhugaadha. Oromummaan jarri yeroo biyyi jaraa rakkate giiftaroonni gurguddaan kan maqaa dha'uu dandeenyu Kaanaadaa, Ameerikaa warri jiran Ortodoksii ijoollee pheenxee waan taataniif inni siin sobdee mana banattee Oromummaa walitti qabna biyya jaraa waa ta'e yoo islaamni tokko dhukkufate Oromummaa walitti qabna mubeen keenyas mana banate iidii kanatti rakkataa islaamaa nyaachisuu qabna nu obbolaa miti jedha quraanni iyyaa kanaafis isinis jettaniittu anis dabaleera kuno muslim akul muslim jedha amantaan keessan muslimni obboleessa muslimaatti obboleessa isaarratti hin tadarraaddaru Oromoon kamiyyuu kiristaana taanaan islaama muslima miti ittan gaafatama ragaanaan fide waraabaa rabshaan ka'u kanaafis deemaa rabshaa kaasaa isintu garaana nyaatama ijoollee kiristaanaa Awurooppaa keessa jirtan nuti haadhoodha nuti abbalaadha jettu isinis jaraa waliin aboo dubbisaa yeroon kan barumsaati dubbisaa na jedhe bakka esh Ormaan kodha kiristaanota baay'eetu mubee jaallattu irratti duutu miti mee dhaqiiti mubeedhaan mana saagaliiti mubee an baay'een si jaalladha si kabaja islaama ormata sitraa fagoo sin beenne tokkomo ana caala jaallatta jedhiiti ana isa kiristaan si isa kiristaana caala jaalladha yoo mubeen siin jedhe annana dabam isan iccitii akkanaa babbaasuuf na jibbiti gaalaa walitti taratte badii biraa tokko hin qabu kana laa rakkoon anaaf islaama gidduu jiru amma islaaman beenne kun iccitii guddaadha ijoollee wallaggaa ijoollee namboo oromummaa qofatti amantu kiristaana taatanus islaama kamiyyuu obboleessa kooti jettanii amantu achi hin jiru wanta akka kana hin jiru kun wallaggaa kee amboo kee maal kee acaaluu kee siin beekanu jarri na jibba abbaan barbaadan dhimma kana irratti amantichaan sitti maa jira irras dabalee jechuudha na xireeffadhu yoo soba ta'e nan gaafatama ilaa waan anaasa immoo soba taanaan adabamuudhaa qophiidha ijoollee dhiifama gaafachuudhaafis waan isin godheettan gochuudha yoon sobaa jiraadha dhugaan moon harkaa fuchuun dirqamaa dhaa'ee dhiise wanni jarri na jibbaa jiranuufis kanuma wanti biraan jiru sisan Oromoodha jedhurraa Amaara tokko Tigiree tokko yoo islaama ta'e suma isa qomoo kana caala fira ta'a mubeedhaa obboleessa kooranaa saame ilaa maa mubeen ammaa sa'ee ka'e mubeetti fayyadamuun barbaadu bilookii na godhi abbaan barbaadde kara kanaan natti dhufnaa waliin beennu jedhe of baruu rakkoo maalii qaba ani of baraan jedhe of barree wal barree nama jibbaa miti wal baramee jiraatamu bakka wal barree jiraan maal ibbo maal kiristaanummaa barate dooktarri addunyaa kana saayinsistoonni addunyaa kana piroofeesarri addunyaa kana hooggantoonni gurguddaan kiristaana maalii wallaalaa nu gootu giddiidhaan maali wallaalaan ifaaf dukkanni maal walitti qaba ifaaf dukkanni allaqe kanan jedhaa jira isuma macaafarraan sitti maara sitti iyyuummoo isa kanas barataan jira awwalee jedhe ifaaf dukkanni maal walitti qabaa awwalee jedhe yeroo waa islaamaa sa'u sana kanatti tanaasaa inni ulaa ammas hin mormitan macaafni qulqulluun ifaaf dukkanni maal walitti qabuu jedhe isin nan mormine kana mormu gaalaa jarri inni utuun kan jaraa keessaa amma waa tokko immoo akkana jedhe inni iyyama jedhama lubbuu bili qabaatu maalan gola naannaa jedhe namichi anamman jiraadhuun beeku lafa kanar waan an hojjechuu qabu hojjedhee darbuun qabu seenaan nama yaadata wanta naasa'uu qabu na keessatti hafuun qabu maaliif hafu kanaafi wal baramuu qaba baraasinis wal barree jiraan allaqe wal barree jiraanna
Mee amantoota maqaa Yesuus waamaa wangeela koo baadhee Yesuus gooftaadha jedhaa yoon du'e eeyyama isaa yoo ta'e anaa kabaja. Dhugaa gooftaa isa jiraataati. Anaa kabaja guddaa. Okay? Garuu amantichi ajjeesaadhaan jedhe miti ijoollee. Hin jenne awaraaba mura deebi'ame hin jenne. Dhufamee utuu beekumsatti amananii wallaalaadha kanan jedhu kanaaf muca eessaa fuutee jettee ragaa maal qabdaa akkamitti jetten jedhan maaliif akka inni jiru beeku. Hajjeesa ragaanaa ba'an jiran ure. Qoy jarumti ragaa koo miti Oromoo. Jarri ajjeesaa quraana keessa jiraachuu hin beekne. Inni jarri du'a natti labsaa jiran ragaa siniin ta'u. Gizee meeqa moduuti kun? Gizee meeqa kana? Zuurii sadaffaadha. Maaltu bade kana ni mi'a? Qaatilul mushrikiin jedha dhaga'uu barbaaddaa Arabiffasa. Mushrikoota ajjeesaa warra rabbitti namanne jedha. Maaltu si sodaadhaadhaa bac jetta miidiyaarraa? Yesuus fayyisaadha macaafni qulqulluu fayyisaadhaan jedhu. Bakka fayyisaa bakka jedhu eddee meeqa dubbiseetaniyan. Isattis ragaan fide. Ajjeesaadha jedhee nu naman ajjeesnu jedhu. Na ajjeesuuf na barbaadu. Maal wallaalif nan mana ga'u. Beeki an du'us du'a gootaan du'a. Yoo milkaa'an yoo na qabatan yoo na argatan maallaan jedhu beektaa Waaqayyos dabarsee akka inni nan kennine nan beeka yoo eeyyama isaa ta'e malee chaansii tokko qaba. Yookiin seefii isaa baafata yookiin shugguxii afaan dabarsa waan tokko naan jedhu. Ashhadu an laa ilaaha illallah jettamoo morma sirraa dabarsinaa jedhu. Ani immoo Iyesuus gooftaadha jedhaan du'a seenaa qabu du'a malee dhugaa gooftaa isa jiraataati lafeen armee kootii na'a waraanu du'a qabaan du'an du'a qoosaan du'u yoon du'e. Du'a koo keessa guddummaa Yesuustu jira na amana waadaadha kun. Du'a koo keessa guddina Yesuustu jiraan siin jedhu. Leeqimsi kan. Galatooma baga nagaan dhufte obboleessa koo.